Har'a TikTok irraa akkamitti giiftii bitannee namaaf kennuu dandeenya wanta jedhu isin agarsiisa hanga dhumaatti na faana tura. Jalqaba irratti pilaastorii jawwaala keessanii galtu. Erga pilaastorii keessa galtanii bakka imeelii yookiin immoo suuraa keessanii kan inni tuqxu jechuudha bakka kana. Erga dhuftanii bakka kana tuqxanii asitti bakka kanaan ni filattu jechuudha. Bakka kana filatanii keessanii seentu. Ergaa kanaan iddoo kana seentan jechuudha. Ammas ka jalqabaa irra jiru kanaan filattanii. Ergaas filattanii ammas sanatti gadi tuqxu. Biyya isin jirtanutti siim kaardii isin fayyadamtan isiniif baasa. Ani amma Saudi Arabiyaa keessa jira waan ta'eef STC irratti fayyadama jechuudha. STC dhaan hin bitadha jechuudha. Okay. Yeroo inni shari'a keessan isinii baase haala kanaan irratti rukutanii select irratti godhattu jechuudha. Okay. Erga kas gootanii as keessaa deemtanii TikTok irra seentu. Erga TikTok irra seentanii haala kanaan jechuudha. Asumaan TikTok kiyya akkaawuntii warning jira waan ta'eef kooppi linkii gochuun dakkatina. Asumaan bakka sarara sadii kana ni tuqxu. Erga sarara sadii kana tuqxanii setting and privacy keessa ni galtu. Erga setting and privacy keessa galtanii baalaansii bakka dhufana ni galtu jedha. Erga baalaansii keessa galtanii iddoo kanatti haala kanaan xiqqoo barbaade isiniif fida. Egaa akkuma argaa jirtan jechuudha yoo giiftii keessa qabatanii giiftiin keessa qabdan tokko kana amma ganyaaf giiftiin keessa qabu doolaara tokko illee keessa qabu duwwaa jechuudha. Yoo itti guuttachuu jettan immoo asitti bakka riicharjii jedhu kan inni tuqxan yeroo tokkoof gadi. Yeroo bakka riicharjii kana gadi tuqxanii xiqqoo qarshii meeqaanii fi poointii meeqa bitachuu barbaadan isin baasaa jechuudha. Okay, amma fakkeenyaaf asitti poointiin 16 saantima 99 riyaala Saawudiiti jechuudha. Poointiin 70 immoo birrii 4 saantima 59 riyaala Saawudiiti jechuudha. Okay, fakkeenyaaf amma poointii 16 kana bitachuun barbaada yoo ta'e asumatti bakka poointii kana bakka diimaa kana yeroo tokko gadi cuqaasa. Yeroo bakka diimaa sana gadi cuqaasee haala kanaanii sila shari'a kiyya STC yookiin immoo sawaara godhadhan jira waan ta'eef kana nafee amma bakka kanatti as tuquu qabdu jechuudha bakka mallattoo bicaa kana. Egaa akkuma argaa jirtan jechuudha asitti imeelii yoo qabattanii imeelii keessan paaspoortii isin gaafata jechuudha. Imeelii keessanitti paaspoortii imeelii keessanitti galchitanii amma akkuma argaa jirtan kun ani kaardii keessaa hin qabuuf malee rechange payment naan jira waan ta'eef haala kanaan bitatamaa jechuudha.